درا دبين شفتي موفتي منكم من بركاتي من كبجاتي من الفناتي ولفتشيسون برباكسو جيود بتدبينك كراف دبين النومة بيتا بكتدابة تنقبض كران مدي ما حق الدنيا تنومة تدبين لنا كسمة دبين سنين ديميني نمت إجت جرا نمي إجت لين هفتا كون هجر جرا كون هريبا سر جرا يرو دبتان دبي فرق عبد دبي جوك عبد جباب دبتاتي تابا مال جنان أكما دبين نمان دينتمي أوف تبيو نمي ديمي نمني هفتا من نكرفو غرانا ما دبجها فايتي أما دباب جاتا مديني مال جنان نما تقوچت بريچ دبچا اولا سورة البقرة دبي كيسا فودنيو قرآ اولا نمي هفتا بريچاتي بك مرحجا قبدن متدوري سي هايلايت نوداوا إربها دبرا أبان التان لين هادبتوتي نمي هفتي من الربها جرا أكا ولناريني نهو فلچا غلطوما نمي دبتن دبي تيسان إجو چلا تيسا دبدا أكا دبي مي أفتو ديبنا غلطوما يا أحمد بصنا بالي على دبتن جزاك الله خير غلطوما شيخ أحمد أبا صدقاء دبدا أنا قدس هاقم بسان دبتان كنان جيت فكاني على كل حال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سمين جدا أنا قبل تاب قد أنا تركي بياتي تاب قد أحمد بوسنا بالي نتركي كاي تاب قد نادقا جرتني مسرت نادقا جرتني مري ركوتا كامل إن شاء الله أنا وانا نجيتشو بربادو وري أرد ما تراني ويا راكنا سببان أمو سببا بلسكين أولي يوكا أبو مصعبي وانتا كجباب سيدو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام دينشو يفهم أقول أوان كان أحمد بوسنا بالي وسو أكا أشوفت تحسه باتنا كل مالي في جنان أبو مصعب هم جالنا يغكينا وغكينا ور دبي بقى غوتني الفادا ربي سنها بركة كيس الأمانة كيسها الراني كنا كوال وقت بتشوف هل أحمد بوسنا بالي حاسس وان كان باي ولا حتى أبو مصعب هم ديجروا حاسون إني حاسسون مرتي كيسان فيديو سنلقي إنون حاسون يا فك ويا فيديو أحمد هاسي مالي ما بنتجي يقول أنا كتير كمية أحمد يجي سجلين تين دعمتو galgalaan please galgalaan ilmaa jirraa sagantaa gammachuu kana mee martunuu karmaa walidii safii sabma danda'an ani stress hin danda'u dhugaa dubbachuuf please amma ni sagaleen kima dagamtimi هنا قاعد يا أحمد bakka sagaleen kee dhagamte waan san irraa dhimma san irraa dubbachuu barbaadayyo waan namni tokko yoo balleessallee balleessa san balleessa jedhee fudhata kaleessa guyyaa kaleessatti viidiyoon kan sababaan amma waan an dhufeefillee waan namni qorra keessa ta'aa jira isaati ammaa kana sababa Abuu Mus'ab jechuudha mee waan Abuu Mus'ab irraa xiqqoo maaliif isinii kaasuu barbaada asirratti jechuudha gara duubatti dubbii gabaabsee dubbadha akkana jiran dubbanna dara amaana akka waraabadha viidiyoo kanallee kaayadha akkuma isa sheer gootan san kanallee sheer akka gootan barbaada waan badduu sheer gootanii waan gaariillee sheer akka gootan barbaada bakka akka facaaftan wanni badduun facaati obboleessi keenya Abuu Mus'abiin ani bara 2002 beeka akka lakkoofsa Itoophiyaatti waltajjii takka irratti wal agarree guyyaa takka Riyaadin keessatti gaafsan TikTok illee hin jiru Facebook illee hin jiru Aljazeera maqaan isaanii gaafsan wal beena jechuudha nama kana fakkeenya walillee arginee jiru viidiyoo isaa kan inni waraabe yeroo argu miira keessa seenee namni tokko barreeffama maqaa hedduu maqaa fokkatu suuraa isaa garagalchanii yeroo akkas godhan san namni kun ammoo yoo ani beekaa namoo naannoo isaati namoo ganda isaati namoo ammoo isatti illee kalaawu silaa adaballee namni walii qabaachuun mala maaliifii wanni kun ka jedhu irraa aaree dubbadhee jecha badaa dubbadhee sirriidha
waan silaan irraan eegamne dubbadhe maali baay'ee dubbadhe waan maali silaa namni biyya biraa osoo wal waanye maali waa hedduu mucayyoo takkalee dheengaddo namoo ganta isaanii namni silaa naannoo biraatu nama gargaara namni naannoo ofii akkamitti waan akkanaa dubbata bituu fi qabdan afaan baafatee namni konkolaataa akkamitti kennitaniif jedhee innumaa aarii akkas dhiyoo namni biraallee lolu a'uudhu billaahi hizbiin agas beektu kamaal irraa ka'e ka jedhu sila waan jentu maal ka jedhu dubbataa ture dubbadhe wanni waan jon baay'atteef dubartituuyyuu osoo jaldeessa eeytu irra deebiin barbaadu amma sanillee waraabbee waan biraa dubbattanii alaa kulli haal jecha an jedhe sun jecha sirrii miti wanni an aariin irraa ka'e kana jaalalaaf osoo hin tahin jibbaa bakka saniitiif osoo hin tahin amma godinaafillee osoo hin tahin wal gargaaru maa waliin gargaarre maa waliin dhaabannee maa akkatti waan haganageetti maa haganageetti irraa dubbadhe jechi an dubbadhe suni ka naannoo gaasaraa maqaa dha'ee dubbadhe illee sirrii miti walitti qabee dubbachuun kiyya sun sirrii miti as keessa namni gariin ka duraanuu carraa nutti barbaadu jira ka carraa eessan fuulaa nutti argatee duruu nu cabsuuf halkan biyyaa fi jira kanaan ani amma walii galatti afacha dhiifama sheeka fachaan harkaan kutin dhiifama kaasuun harkaan kutin haa'uufii barbaadaan dhiifama barbaadaan ni harkaan kutina ani bu'ee facha kanaaf warri dhugaa barbaadan ani dhiifama gaafadha jechoota jedhe san keessatti warri ammoo gara maletti na fudhattanii zannatti baddan jecha jedhe san keessatti ani dhiifama gaafadhaa isin jechuu barbaada sodaataa jira waan taateef irraa bu'e amma ila badee sanitti osoo hin bu'in waa dubbadhaan kalaamuun bareeda wanni dhiifama caaleen jiru anuu rabbi qubana qabaan aare akka malee aare Ahmad kennatti jechuun akka malee rabbi qubana qabu akka malee viidiyoo sallaalee jechuudha namni na erge viidiyoo amma yaadadhe iyyuu akka malee aare akka malee summa wallahi gadi bayeellee dubbadha jedhe bes ammallee mashaakila raan ida'u jedhee dhiise jechuudha. Viidiyoon sun anallee tunqe mataa rabbi musaamataan isaa gaasara musaamataan isaa gaasara ana tunqe wallahi rabbiin akka gadi bayeellee dubbadha jedhee mashaakila raan hin ida'u jedhee dhiise jechuudha. Argitanii nuti amma namni dogongoraa afaan keessatti jecha adda addaan jedha eega waan sayyakke dogongore jedhe ammoo hin dogongorre dirqamaan ammoo itti deebi'i dubbadhu jechuun kun seera jaahilaati malee wallaalaati miti mee ame yeroo tokko leencoon haa dubbisi leencoon gaasara haa dubbatu oofii ayyee waan gatume waan goonu inshallah galgala wajjii seenu sagantaa biraatiin seenan kana ajandaa fillee seenu leencoo kiyya waliin waggaa 9 turre waggaa 10 waliin turre manni kun keetii kun bareeda waan dhiifama jedhee jira namni kun balleessee jira dogoggoree jira dhiifama jedhe dubbaddu ayyee siidii saniin boodatti ichirraa imraanii kennaa imraana keessa ture ijoollee Dubaay waan kana turteef maayin jirti Jamiilaan jirti wanni sana bira tartiin jirtu nama ajjeesaniitu dhiifaman gaafatan biyyaan jiru kana dubbatu leencoon gaasaraa fi agaarfat dubbatame viidiyoo san keessatti ani baay'ee garaan na hammaate wallahi rabbiin arga akka malee ajaan darraan fiqi jedhee leencoo anallee laali dadhabbii kiyyaaf kelle laali ni arga anjechuun jalqabumaa barruu akka ajandaan biraa asirratti hin kaane jedheetiin hin ture. Ahmad Bosona Baalee ni jaalannaa ni kabajnaa nama waa hedduu keessa darbee nama amaanaa ummataallee baatee deemuun nama haawwanni namaallee dubbatamuudhaaf agartee sadarkaan itti eegamu isarraa tokko jenneetiin hin lakkoofnu. Haawwanni bakka kamiituu akka agartee attaa godhame man hin dhageenyullee hin barbaannullee isa kanarraa ka'uudhaan dhugaa dubbachuudhaaf dhimma kana osoo dubartoonni dubbatanii irra tola waa'ee sanirratti jechuu barbaada. Kanaaf eegas ammoo dhiifama waan jedheef waan dhiifama agartee uummata guutuu dhiifama gaafata malee ani waan dhagahameef dubbadha malee maaliifi guutuu akka Baalee keessaa iddoo lama qofa fudhatee namni kun waan akka jedhee waan hedduu haasa'e waan agartee amma jedhu kana qofaa miti. Haga namni agartee falfalallee walirra dalagee haala sanii wal balleessu maal waan jedhu jechuudha. Abu Musaa bin deeggartu Abu Musaa bin irratti dubbatee jechuudha. Ani gabaabsee dhiifamaa dubbiin namaan deemtii na offolcha. Kanaaf agartee maayin asirratti waan jettu qabaatte gama dubartootaatiin jechuu barbaadeetti dhiifama.
محمد الدين دقي فدا mana kana isaan qabee deema waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh waan komii armaan dura dabarte kakkaasuun hin barbaachisu ajandaan keenya kan jijjiiramneef nama hayyuu jira Abu Masaaf nama hayyuu nama waan dubbachuuf deeman mara sammuu keessatti beeku akkuma maddaa fi jaalalloo reef gabaabinatti dubbii fixansanitti hayyoota jarri sulqadoonuu haa galatoomanii akkasin nuu fixa jechoota duraan waliin jedhan harritti saritti duraan jedhan walitti qarmarra waliin jedhanii achi booda hin barbaachisu. Abboosi balleessa dhiifama daasee garaa qulqulluun maa hinaa kennaa maa hinaa dubbata. Galatoma assalamu alaikum warra deebi'ee isin gaafadha. Dhugaadha wanni Ahmad bakka haadhaa sanirratti bakkeen dubbate keessaanillee anaaf inni waliin haasofnee turre. Namni wata miira keessa seenu xiqqaa guddaan qabu keessatti warri dhiiraa dhalaanillee meebii xiqqoo gamataa laaffachuun mala ka zamana kanaan beenu malee dhiirti wata miira keessa seentu afaaniinillee harkaanillee waa balleessitu yeroo baay'ee. Laakiin immoo nuti warri keenya kun wanni hin beekne wata namni tokko waan 100 waan 99 keessaa keerii dalaydee yoo tokko keessaa balleessitu sakkitti masaniin namummaa si mulqan. Inni waan gaarii dalagee miti. Yeroo san keessatti haasaa keessatti dhugaadha. Waan hin taane dubbatee bakka irraa maayyii sanitti gabbaheellee viidiyoolee dalagee dhiifama gaafate ilmi namaa haga lubbuun jirru gaannuti misteeka hima dalagee. Anillee gaafa miira keessa qabu gabbahee baalee tana hima arrabsa. Namni arrabsine xiqqaa fi guddaan wata walitti aaru waluma arrabsaatuma oolan miidiyaa kanarraa rabbi nutti erga rabbi warra abaarsaa nu godhe akkanatti ani akkasumas rabbi hin beeku wallaahi ijoollee teenya tana qofatu akkana wal nyaatti sabuma qofaa numatu asirratti obbola walirratti xiyyeeffannee hin beeknu meebii wal jaalala keessa waliin jiraachuullee dadhabnee ta'a. Akkasumatti immoo eegeenyi dhiifama jedhee dhiifama irra dabraati. Because gaafa Ahmad Bosona Baalee anaafirra faayidaa hedduu naa qaba. Nama naa gargaara. Isarraa nama hedduu isa qunnama. Wata inni ijoollee kennaa walitti bu'uu hin danda'u. Maaliif akka maatiitti wallaalla namatti kennayyuu haga ta'etti jechuudha. Innillee akka obboleessa kiyyaati akkuma isimmatti keessanuu asirra jirtanii yoo inni balleessellee lolleeni itti dubbannee gorfachuu dandeenya. Immoo nama gafuudhanii badii inni balleessan irra deebi'anii balleessuun haadha nama arrabsuun haadha baalee jechuun namni hoo balleesse dhuunfattillee wal arrabsuun gaariidha. Kutaa guutuu gafuudhanii haadha nama arrabsuun illee haati baalee haadha goota deettee goota Oromoo kuma kana maraa itti har'a itti dhaadatan baalee keessaa baate. Saniinillee akkasumas naa beekaa yeroo wal loltanillee rabbi jedhaati waan gandatti hin galchinaa lola kama dhuunfaa godhadha. Egaa wal tahuu dadhabne mee haa gorru keessattuu dubartiirraa achi gorree dhalaarraa achi gorree warri dhiiraa kun yoo ta'u dubartiitti dubbatu xiqqoon wal ibsa. Dhiirti wata dhiira waliin wal loltu irra bareedalle irrallee dhiirummaanillee garsiifamti gaa arrabaanii miti dhiira ka harkaan boksii walii oofsan beeka malee arrabaan asirraa wal miiquu kana ani zamanuma kana arga. Rabbiin isin haa dhiisu. Yoo boksii bakka itti walirraa baafatan dadhabdan arraballee walumatti deeffadha dubartii irraa xiqqoo achi silaa irraa gortanii bareeda. Nuti silaa isiniif amaanaadha malee warra nu arrabsanillee miti warra nu kunuunsan silaa immoo eega san dhabne waluma arrabsa rakkoon qabu. Immoo Ahmadiin immoo dhiisaa fi bas eega dhiifama gaafate dhiifama bira namni dabru nuti ilmaan islaamaati. Dhiifama eega isiniin jedhe haala lagaa isaa keerii isaa itti mahaafufu ilmi namaatiin ni qixaataa akkasii beekaan nama hedduu ka uummata Oromootiif guyyaa takka waa takka godheen beekuu ka asirraa nu arrabsaa oolu guyyaarra sanuma san waliin nyaanneetuma dhugaa jirtu. Immoo wata namni waa balleessullee keeriin dalaga jechaa irra dabruun bareeda jecha maatiin jedhee salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anam chaaduu hidhadhe aame waa takka dubbadha illuun faallee dhufee galatooma imraanillee namoonni hedduun madlee kalimaat takka dubbadha jamiilaanillee somaa jirtu Ahmad Bosona Baalee nama kheyriillee dalagatu takulli isaani rabni nu taala haati achitti arrabsamte sun haadha teenna dhugaa rabbii ta'a gaarfaa taate tagaasaraa taate haadha isaatillee jechuudha.
namni ammoo yeroo aare keessatti waa afaan ni baya ibbarraa dhibbatti jechuudha anu osoo naa dubbatu akka malee gubadhe bareessanitti jechuudha eega dhiifama jedhu wanni dhiifamaa olii hin jiru namni ajandaa godhatee yoo achi lammaffaallee haalateen naan akkana jedhe jennee haalateen itti deebineen arrabsinu itti deebinee haati teenna adaadaa isaati kuno maddabalaa jechuudha hiddiyaa maddabalaa booti haftii adaadaa isaati jechuudha argite wayta Ahmad botona baale wayta gaasara tuke adaadaa isaallee tuke kana waan ta'eef eega dhiifama jedhe fa'afu wasfahu alaa tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum jedhe rabbiin ayata rabbii biran tarru dhiifama sirraa taane ulfaatu ati nurraayyii nu sirraayyii namni wanni ajandaa godhatu hin jiru takkatti wanni ansitti dhaamatu viidiyoo takkatti waraabi dhage ijoollee asirraa wannaa jettuu miti viidiyoo takkatti waraabi dhiifama narraa tayaa kuni badiin qabu jechuudha ani wallahi billahi gadi baheen jedha dhiifama narraa tayaa hawaasa haawutii anas suke agas wallahi jedhe sanillee jedhe asittillee maqaa rabbiiti wallahi billahi rabbi echanaa dhiisa namni rabbi sodaatan namni guyyaa kana sodaatan jecha an jedhe kanarratti dhiifama narraa tayaa ila nam ani haadha baale haadhumatti yarratu jechuudha yoo akkas jedhu taate akkasitti na hubattan taate maqaa rabbiitiin isin gaafadha rabbii nama tokko yeroo sanitti waa hedduu laalee ani waa hedduu amma mahiin hin beekti ahmadiin kunillee na beeka ijoollee nama yoo amma sila namni biraatu nama gargaare tokko loqosofaa jira bar 2018 gaafaati baaleen koo akka yaadatte gaafa seedanii san sultaana yuwan jirna waggaa ajandaa biraati walitti makata warra duraan carraa argate itti makate beeta duruu warra carraa nutti barbaadutuyyuu keessa bayaatuuf deema carraa wanni ta'uun taakko walitti ta'uun gaarii miti ta sababa kana barbaade eessanuu sababa nutti barbaadu jira ani wallahi warra rabbi sodaatu ka guyyaa qiyaama sodaatu viidiyoo san illee balleessati ijaallee itti meede ajandaa godhuu fi malee kanaafi miti illee naan jedhe dubbate garuu yeroo hundaayyuu jechuu yeroo hundaa hamilee walii haa eenyu jira keenya waan jedhanii nu arrabsaa oola yaa kadhattuu ka birrii namaa guuru ka sadaqaan maalii ta'e akkasii ta'e kadhattuu akka walii jechoota akkanaa kan jedhan afara akka qabnaa miilallee hin qabna dalaga nama kana viidiyoo kana guutuyyuu haga sadarkaa wallahi waraabullee dhiisellee bad jiraachuu danda'an horuu qotadhee jiraachuu danda'an wallahi billah ima rakkadheetumaayyoo namni miidhamu kana qalbii manna laafa rabbiin kiinatti beekaa birrii wayii sababaa kanaan guuruu fi miti kanaan jiraatu fi miti akka taane isaanii ima jiraanna ummata keenya kana mee akkam taana sagalee taanaaf jennee haga tokko jijjiirama finne jenneeti malee nama osoo beela osoo haati biraa boottu osoo namni biraa rakkatu waa hedduu namni gaafata ka sagalee hin qabne sagalee taana jechaafi malee madda galiitii fi miti kadhattullee miti rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa qiyaamaa duniyaa kanatti illee isin argisiisa amma nama tokko ka viidiyoo jechoota hama hedduu dubbatee waa hedduu arraboota hedduu ka dubbatantu jira maraayyuu irra taree kanillee waran arrabsaa waltanillee anas sababa balbala ofitti banee carraa isinii bane irra taree fi kunillee irra nuu tara yoo ka dhugaan ka wanni taatan taate rabbiin sodaattan ka guyyaa qiyaamaa sodaattan suuraa abu mus'abillee ka akkasitti ilkaan wanni gootan sanillee haaqa rabbii jedha rabbii yoo sodaatte yoo dhugaa islaama yoo dhuguma namoonni sitti dhagan kiyyallee viidiyoo sanillee kiyyallee haaqati kana isin gaafadha ani hin danda'u ani nama arrabsu hin danda'u arraba hin danda'u ani kiyyallee hin danda'u narraa haaqati mara kiyyaa dhiifama isin gaafadha isiniin jedhe mee osoo hin bahin chaansii takkanaa kennitu rabbi jecha dhiifama irraa godha irra naadaa biraa hin balleesse badiin kiyyaa isiniin jedhe Saayindaayini akkas jedhe namni caalaa aaree boohee miidiyaa kanallee madda walaabuutitti illee ergee maal jedhe ana hini midhaa biyyatti illee si himadha jedhe Eeliyaasitti illee ilutti illee himee jira ani si dhiisee jira Ahmed baay'ee si jaalladha baay'ee si kabaja jamiilaan gara balalaatu wallahi ani himboelle ustaaz himboelle ustaaz Abdusalaamitti illee bilbilee namoota gugurdattillee bilbilee seerattillee hirimadha jedhee sii dhiise rabbiif jedhee sii dhiise si jaaladhallee sitti rifadhallee sii dhiisellee mee chaansii naa kennitu yeroo tokko chaansii argadha
Ancaarjii fixadhee madda dubbadhaa kaa'in bayaa. Galatooma baga dhumattee dubbiin bareeda. Waan tokko waan garaa na nyaate tokkotu jira kalee walii natti tokkotu jira. Gaafa inni gaasaratti hidhame hayyoota teena tabaadiyaa takatamaa dhiisaa tabaadiyaa dhiisaa qoriin bakka dhaabattu wal dhoogitee jedha. San keessaa waadaa shalalin beeytanii isin achirraa haati takka guraatoo gabataa godhatteetiin guyyaa kamiisaa guyyaa gabayaa gaasaraa taatee wayita dhuftu balbaletti cufanii jedha. Laayinii seenuu dadhabdeetiin balbaletti cufanii jedha. Iyana san galeetiin ilmaan kiyya nyaachisu jetteetiin hiika shankooraati fi muuzii dhayxee ijoollee katamaa nyaachifte jedhan bantee irraa bantee gabataa. Ilmaan kiyyattiin hin galu jetteetiin kaatee hiika shankooraa dhayxeetiin hin banteetiin ijoollee nyaachiftee jedhan gabataa mizimaa biraa tokko. Waan santuuyyuu aadaa uummanni baadiyyaallee amma feesbuukii fi maalii kana aadaa akka jiruun qaba ijoolleen itti mul'iftee jaartiin bootte jedha. Jaartiin sun jecha san dhageettee jecha amma ta'e kana dhageettee waan san boottee jedhaniitiin natti himan. Garteetiin waan akka hin beektaa atillee afaan keetiin dubbattee jirta haga baadiyyarraa ka'eetiin hamma katamaa saniitti. Nama poolisaa wahiitu jira jedhan gaafa inni achi ba'e ay osoo nurraa gadhiisuu baatanii nyaanni nurraa citee fufurdannee jedha. Namni poolisaa wayi gaafa inni achi gadi ba'u. Gartee uummata akkasiisa garuu dhugaadhaan fi viidiyoolee akka laaletti immooshinii keessa. Ammuma achiifuu namni asirra jirtanillee kadhageeffattanillee piliis yoo immooshinii taatan jecha makmaa sallee ta'ee amma jecha sanni ofirraan kaane namatu akka jedhee warri waan akkasiisan badhee akkasiisanitti fiduun waan agarteetiin ati waggaa 100 hojjetta akkuma reefu jedhan san namni keenya waa waggaa 100 dhiisee waa waggaa 100 hojjettee waan daqiiqaa sakandii takkaasan keessaa fudhataan dhugaadha. Kanaafuuyyuu irra sii dabarree haati sunillee ta'a akkasitti bootte sunillee irra sii dabartee dhiifamaa jedhiitiniini akkuma sanitti yoo viidiyoo kan dhiifamaa hin agartee maayiin beekaa waan san maraayyuu kanaafuuyyuu ka dhiifamaa sunillee akka bal'ateetiin hin faca'u. Dubbiin dubbii miidiyaatii miti dubbii uummanni keenya. Itti wannoo ta'u waan san amaanaa si bira kaa'anne jedhaanii galatoomaa sittiin guddisuu anillee xiyyeeta qabu tanaa galatoomaa jechuu barbaade. Galatooma madda ulfaadhaa mee waan tokko sin garsiisa dhugaa dubbachuuf waan inni irratti hidhame kan namni tokko quba hin qabne jecha waggaa 8 waggaa 6 dhageeffadha waa'ee baalee wayita namni quba hin qabne. Mootummaa kana keessa qaamni ol aanan Oromiyaa keessa ka Oromummaan isitti dhagahama ka namoonni isitti dhagahama kaabinee wanna biraan jiru hawaasa waa gargaaru deeme ummata faranjii ta'een gad kun madawala goso deema faranjii qabdee barbaan faranjii gargaarsa deemu qabdee misaal fattu gurri jiru kama zamana ture zamana ammaati miti nama akkasiiti wallahi misteefen dalagee garuu amma ifaaje guddaan biraa qaba waan xiqqootu silaalle waan guddoo ta'e mul'ata ammootu jechi suni sirraa mucichaachuu keetiif dhiifama gaafachuu keetiif galatoomii namoota anamma jaalalloo dhiifama gaafadha afoo inaan laa jedheen Oma takka nu fayyadu diriirin jaarsummaa illee nu barbaachisu dhugaa isinitti muudhaaf numartuu warra gosa wal beeynu warra abboota wal beeynu namni wal keessa jira. Chaarjii bitadhe Imraan fa'aa jirti iluun fa'aa jirti. Iluu fi Jamiila amlee buqqifadha. Imraan irra daa tareet. Imraan akkasumas taa'e. Imraan haa ta'u. Imraan buqqifadha. Imraan.